Gaafiin itti aantu abbaa manaa qabdaa. Saniin booda eenyuun saahiba godhachuu jalqabe kitaaba. Namni na fayyadu kitaaba. Ni sodaannalleedha. No jechuu hin dandeenye. Ashama deebiin dhufnee gaafiilee teessan qabanneeti. Gaafiin teessan tanarraa isiniif deebisnaa akka gaariitti turtii gaarii. Gaafiin maal jetti? Gaafiin tuni gaafii nama tokkooti biti nama tokkootu gaafatee malee baay'ee akkuma isin jee sammuu teenya tana bal'isnee yoo hawaan laallu taate jiruu addunyaa tanarratti namni anaatu waa hunda beeka jedhu yoo jiraate namni sun dhiifama naa godha. Namni waan hunda beeka jedhu nama wallaalaadha. Maaliif wanni nuti beeknu hangamta akka ta'e ni beektanii feetu laal jiruu addunyaa tanarra biyya tana hunda waliin gahe. Feetu barnoota jiru kana hunda waliin gahe. Barnoonni hanga ati qabdu hangam akka ta'e ni beektaa? Hammana. Harka keessan kana akkana godhaatiti harka kana keessa waan dabarsatan hangan beekumsa keessa yoo guddate. Yibsi wanni nuti hin beekne kun kana hundaa hin beekne. So namni anaatu beeka jedhu nama wallaalaadha. Maaliif dhiyaadattanii mitire kanaan dura sagantaa teenyatanii qunnamtii irratti hedduu haasawanii waa'ee nama dhaggeeffachuudha. Namni hayyuun nama dhaggeeffachuu guddatu malee nama haasawuu guddatu miti. Nama hin beeku jedhutu waa barata. Ijoolleen xixiqqashoon maaliif akka waa barattu ni beektan? Ijoolleen xixiqqashoon kanas ni fuutii saniif ni fuutii kana ni tuuti. Amma ilmoo daa'iman qaba xiqqashoo tajaajila wahii. Si guba osoo jechaanii oolte sin dhageessu. Maaliif muuxannoo waan ittiin qabneef waan kana hundaa deemtee harkaan tuutee gubus gubee deensaniin boodarraa baratti. Akkasuma wajjin ijoolleen umriin isaanii wanni mana barnootaatti deemaniif waan beeknu jaaniiti. Dafanii waa gaafatan. Baruuf waa gaafatan. Duba nuti mee wanni nuti beeknu hangamta akka guddatteeti ati nama hundaa ol beekta. Muuxannoo nama sanii ni qabdaa. Baha bu'iin nama sanii ni beektaa hin beektu. So namni gamni waa caqasuu guddata malee haasawaan guddatu. Akkasumatti akkuma artistoonni keenyas hawwan keenya hayyoonni keenya jaanis namni gamni ni caqasaa hogguu takka haasa'e waa muree murteessa akka jaanitti. So hin jarjarina. Ana qofaa waa beekaa. Anuma qofaa akkamitti ati qofti waa beekti? Ati silaa waa beekaa taate akka ati waan beekne beekta turte. Ni beektanii mitire bishaan haroon hogguu hedduu harootti bishaan hedduu yaa'a. Maaliif jettanii na gaafattan? Irra hedduun keessamee maaliif jaa'aaf gaafadhaa? Maaliif harootti bishaan yaa'a? Haroon lafa gabbuutuu keessa jirti. Saniifuu bikka hundarraahi bishaanitti yaa'a. Nama humaan beeku jedhu nama waa takkallee hin beeku jedhu beekumsa bakka hundarraa fudhata. Ni dhaggeeffata. Namni waa dhaggeeffatu nama waa beeku. Namni useetuma haasa'u wallaalaan akka isaa hin jiru. So bakka jirtanitti bakka hiriyoota walitti qabamtanitti yoonii fi kan haasawa heddummeessitan anuma qofaatu haasawa jennaan if sodaadhu. Maaliif beekumsa tokkollee dabalaan jirtu wama kaleessa beektu irra deddeebitee haasawaa jirti. Namni callisee caqasuu waa hedduu dhabeera. Saniifuu hedduu haasawuun umaan fidu nama akkasiisan yoonii fi itti himtanii isiniif jijjiiramuu dadhabee nama akkasiisan maal godhuudha bu'aan qabu waan ta'eef nama akkasiisan wajjin ooluu isin barbaachisu. Bu'aan inni isin fidu maaliif waan haaraa inni dhaggeeffatan jiru namni beeka jee cufee burcuqqoon isaa guutuudha. Burcuqqoo guutuu irratti eessatti idaatan bakka guutuu irratti eessatti idaatan. Saniifuu nama akkasiisan wajjin jiraachuun isin barbaachisu. Gaafii bareedduudha. Gaafiin maali? Garaagarummaan nin beekaa fi nin danda'a maalidha? Garaagarummaan nin beekaa beekumsa jechuun information ati walitti qabatte. Beekumsa knowledge jedhamu kun. Beekumsa ati walitti qabatte. Beekumsi nama jijjiiru. Beekumsi is an information that you gather. Information ati walitti qabattee si bira taa'aa jiru. Nin danda'an ammoo waan ati muuxannoo itti argatte. Fakkeenyaaf namni tokko kompiitara saayinsii isaa oseetuma kitaabarraa dubbisee beekumsa ni qabata. Ammoo if dura kaa'ee wardi seenee katabuu yookaan
PowerPoint qopheessuu dandeetti jechuun is something actionaan beekumsa kan keessan karaa hojii jijjiirtati. Irreedduun nama keenyaa by the way ni beeyna jedhee yaada garuu hin beeku. Maaliif namni akkuma beektanii namni information argateeti information san maal godhuudhaan fakkeenyaaf amma information oguu argattan ni katabattanii. Information katabattan san irra deebitanii ni ilaaltanii. Maaliif santu informationaatu suutaan guddistee haram guddate jechuudha. Oguu ati walii qabatte jechuudha. Karaa knowledge guddate yookaan karaa beekumsaa guddate. Beekumsi kuni beekumsa kana oguunii fi hojiirra oolchite karaa muuxannoo guddata. Amma irreedduun garaagarummaa beekumsaa fi nama hojii hojjetu jidduu garaagarummaan jirtu by the way beekumsa qabaateef namni tokko ka'ee hojiin hojjetu. Irreedduun keenya bakka teenyutti beekaa. Namni taa'ee beekaadha waree maal jedha uummanni keenya silaa qormaanni jiraatu baatee namuu barsiisa ajaa. Qormaata jechuun maal jechuudha ati jiruuta jechuun dubbistee if qopheessitee karaa akshinaa jijjiirtee jechuudha. So beekumsi akshinaan alatti is nothing informationaan alatti. Ati hanga feetee teessee bakka teessu taa'umsa san bareechuun kan kee ati faaya manaan taane ati mahaddaa taatee manan bareechitu yookaan sitaaraa taatee manan bareechitu ati nama beekumsi kan kee bakka itti gootu yoo hojiin bira jiraatte qofa. Hojii sanii kan maal siif kennu muuxannoo siif kennu. Muuxannoo sanirraa maal dhufani beeytanii wisdom ka jennuun yookaan hayyummaan ka dhuftu daleeydaniiti malee teessaniiti miti. Abalu hayyu ka jedhamu beekumsa kufaatii isarraa bahaa bu'ii isarraa argateetiti beekumsa argate san karaa hojii jijjiiree dalagee dalagaa sanirraa oguu kufee fi oguun fi haa maalirraa argate generally suuta adeemsa keessatti wisdom irraa argate hierarchy beekumsaatu jira yookaan hierarchy information itti gaazar goonutu jira. So namni tokko beekumsa qabaa fi gochaatu beekumsa keessan san karaa hiikaa kennaaf malee yookaan gochaa fi beekumsi garaagarummaa hin qabu jechuudha. Yoon fi hin hojjanne garuu hojiin muuxannoo fiddi. Gaafiin asitti kaatee maali? Nam tokko kamitti YouTube hojjechuu jalqabu danda'a. YouTube hojjechuufis, dukkaana banachuufis, mana suuraa tokko banachuufis, faarmaasii banachuufis maaltu dura si barbaachisa? Qophiin si barbaachisa. Qophiin si barbaachisu kun faarmaasiin banadha yoo jette ogummaa ulaagaa si barbaachistuutu jira. Ulaagaa san guuttadhu lafaa ka'e. Irreedduun keenya by the way biizinasa namni waan dalageef dalaguu feena malee biizinasa irratti qophii nu barbaachistuu fi jechuun preparation nu barbaachisu qabannee hin jalqabnu. Waan namni godheef hin jalqabin. Maaliif waan namni godheef waan jalqabde takka namni sun itti muuxannoo qabaatee jalqabee ati muuxannoo hin qabdu. Hararra dhaabda. So YouTube jechuun yoo akka dalagatti hin dalaga jettu taate itti qophaayi. Dura maaliin dhiyeessuu danda'a? Maalirratti namaaf dhiyeessuu danda'a? Haasawanii turre gaafii teessan dhiyootan dabarsin irratti anyways itti qophooyitee jalqabuu qabda. Kana namni tokko barataa yoo ta'e maaltu isa barbaachisa? Maaltu isa barbaachisa barataa taanan? Mana barnootaa filatu miti. Manni barnootaa sun kutaa inni baratu san ni qaba. Manni barnootaa sun afaan akkamiin barsiisa? Manni barnootaa suni barattuudhaaf barataa maaltu isa barbaachisa? Daftara, qalama, qophii, yuunifoormii, sa'a barsiisonni isaa isa barsiisutti yookaan sa'a manni barnootaa suni banamee cufamutti achitti argamuudha. Yoo san hin goone ati galgala mana barnootaa deemtee manni barnootaa sun si simata sin simatu. So dalaguma feetee irratti it can be YouTube, it can be networking, it can be whatever businesses. Maal godhuu qabda? Qophiidhatu isin akka kuftanis akka hin kufnes isin godha. So dalagaa teessanitti qophooytanii jalqabuutu isin barbaachisa. Nuti irreedduun keenya waan qophii dhabaatu nu kuffisaa jira. Maaliif Oromoon duraan fitte? Marxoon jarjaraan hidhatan osoo deemtu namarraa hiikkatti. So beekii tilmaammadhuuti lafa hayi bakka hundarrattuu akka ati guddattu abdiin qaba. Gaafin itti aantu maal jetti? nama wajjin akkamitti wal qunnamtii goonaa by the way asirrattis gaa karaa bal'aa ta'een isiniif dalageetiin jira wal qunnamtii viidiyoo jettu karaa mirgaa kanarratti ilaalaa isiniif gallakkisnee jira kilik godha ilaalaa keessattuu warroonni dalaga irratti guniif namaa wajjin daleenu rakkinaan nu mudata of course namaa wajjin nu daleenu rakkinni nu mudatu ni dirqama by the way isiniin jeetiin jira jiruun addunyaa tuni maali mana qormaatati qormaata
qoramteetiti dabartee bakka guddoo geessa. Osoon fi hin qoramne namni bakka guddoo gahuu barbaadu hin dandeessu rabbi rahmata isii haa godhu. So yooni fi namaa wajjin wal qunnamuu hin beekne qunnamtii irratti bilchaataa ta'uu qabdaa, haasa'uu dhaqimaaman kitaaba dubbisuu qabdaa, warroota mee maal godheeti namni hedduun nama jaalatu yoo argite nama san maaliif namni jaalata? Maali ulaagaan inni qabu? Amma irra hedduun keenya baay'ee nama makiinaa harkaa qabu waaw yaaboo inni carra qabeessa yoo nama mana bareedaa qabu argine inni carra qabeessa nama mana barnootatti gireedii gaarii fidu yoo argine inni carra qabeessa tahaniiti miti ifiif carraa ifi uummatanii bakka san gahan. So deemaadhati waan inni godhe san teessee dinqisiifachuu dhiisiiti maal godha jechuun guyyaan maal godheeti bakka san gahe. Gaafin itti aantu sani maaliin godhaa guyyaadhaan habiitii maaltu akkanan guddadhu na godhaadha gaafin itti aantu miti akka guddattu kan si godhu baay'ee guyyaan kan kee maal fakkaata guyyaan ati oolaa jirtu kuni maal godhaa jirti guyyaa guutuu taa'aa ooltee baay'ee galgala hiraatan barbaadin nama ganamaan ka'ee distii isaa irra kaayyateetu laaqana sarkatee hiraata sarkata jiruun addunyaattis akkasuma yooni fi ganama lafaa kaatee rafaa ooltee yookaan yoo umrii ijoollummaa tante ciisaa ooltee taphataa ooltee miiruma amma si gammachiisaa qofa goote na amani gaafa umriin tante dadhabde yookaan gaafa fayyaan tante dadhabde yookaan gaafa hamileen tante buute waan harka si qabaan argattu. So guyyaan kan kee boruu kan kee itti jaara guyyaan kee har'aa so guyyaa kan kee har'aa kana ifii kana hoggani dura yeroo tante hoggani guyyaa kan kee akkuma isinii dabarsee viidiyoo gaafiilee dabartee irratti guyyaa kan kee kana karoorfadhuuti karoora kan keessaniin ala bahuu didi wanni fedhe yoo dhufellee hanga dandeettii tanteetitti karoora kan keessan irratti xiyyeeffadhu osoon fi wanni karoora kan keessan diigaa dhufellee deebisiiti kompenseet godhi fakkeenyaaf har'aan tanaati karoora qabde turte guyyaa sa'a 10 dalageettee karoorfattee sa'a 10 tana fakkeenyaaf ganama sa'a hangana kanan dalagaa guyyaa hanga sa'a hangana sa'a laaqanaatii sanirraa hangana akkanan godhe jettee karoorfattee baate mana karoora kan keessan akka tasaa ta'eetiti rabbiin hin fedhin rakkinni ati kontirool godhuu hin dandeenye sitti dhufe rakkina san furuudhaaf deemtee miti guyyaan kan keessan akkasi dura hin nyaadamne maal godhuu qabdaa already nyaadamee jira guyyaan saniifuu yoo dandeesse takka galgala maaneej godhuu yookaan ammoo guyyaatti aanu sa'a sanii olii kafaluudha. Dirqama barataan tokko fakkeenyaaf kilaasiin isa dabartee haa jennu. Okay? Kilaasiin isa dabartee tana barruun isa dabartee jirti barsiisan isaa hogguun fi bikka san yookaan mata duree san ibsu isa dabartee jirti. Barataan sun waa lama qaba. Takka na dabartee jedhee ofirraa fuula guuree deemee taa'uu fi rafuu. Lamada warroota guyyaa san kilaasii sanitti argamanii barruu san nootii san fudhatanii irraa dhaqee barreeffatee irraa waraabbatee saniin boodan ijoollee sammuudhaan akka gaariitti ceqqasan ijoollee inni beekota tokkoffaa fi lammaffaa baatutu jira isaan bira dhaqee na qayyabachiisaa jechuunidha. Kompenseet godhe jechuudha. Akkuma qaraatii kompenseet godhuu dandeenyutti jiruu teenya tana irratti waan adda nu dabre. Sa'a dabalata dalage yoo ijoollummaa tantee tana sa'a dabalata dalaguu didde miira har'aan tana usteetuma gammaddeetuma rafteetuma ka'uu tana jiraatte na amani. Boruu aarsansaa qaaliidha. Haalan gatii si kafalchisa. Akka isin boruu gatii kafalte waan hin feeneef hin taa'ee galgalaa fi ganama leenjii isinii kan galgalaa fi ganama muuxannoo isinitti haasaa. So karaa sanii yoo adeemu taate karoorfannee bakka guddoo gahuu dandeenya. Gaafii itti aantu. Gaafiin itti aantu gaafii I think barattootaafis akkasumatti nama boruu hegaree isaa ijaaruu barbaaduufis gaafii barbaachisaati maali? Ani ogguun kitaaba dubbisuudhaaf ka'ee hamileen lafaa ka'aa garuu ogguun kitaaba dubbisuudhaaf ka'ee mataan na dhukkuba. Dhugaa hamilee saniin itti fufuu hin danda'udha. Akkasumatti daqiiqaa dheertuu dubbisuu hin danda'udha. Kuni maalirraa dhufaa daa'ima tokko amma nuti ogguun fi mana barnootaa ijoollee neeynu. Ijoollee teenya ogguun fi mana barnootaa neeynu. Keessattuu keejii ogguun fi neeynu ijoolleen teenya gaafa duraan nuun gargar bahuun feetu. Maaliif barmaatiilee isiin maatii isiitiin wal barteetu jira daa'imman tun. So maal gooti haati yookaan abbaan mana barnootaa san geesse bira taa'a. Guyyaa duraa even sa'a takka yoo teesseef which is great. Saniin booda maal godha fudhatee kara manaa dhufaan guyyaatti aanus akkasitti ababsata yookaan barsiifata. So atis dubbistee hin beeytu yoon fi dubbistee mataan kasi dhukkubu taate filmaanni biraa maali? Akka mataan sin dhukkubne jechuun ifa naannoo san jirtuutu mataa si dhukkubsa moo
متى نكسر لكم نمار قالوا قبل تكادرا عن كتابة دبسون كي هجر خيا في جتيو أمنتي لفاخات يعني بعدين متى ندوك بتر يا خضرا وقولي في كتابة دبسون متى ندوك بتر مالي في مبرر نري كتابة دبسون من برتين وانسى أجايب سام متى نقول في كتابة دبسون ندوك بسون يوهني في تاء تلفزيون لا لنا ندوكم مالي ميرا بريدا ندقا ما خاوجوسا نقولي في تاء فيديو سلالو أمن فيلم سلالو خان واس إيفر لالو ميرا غاري ندقا ما كتابة قرو وان نجنك مالي وان غاري وان تيف وان الراسي سي أوجرو هيدوجر سو مثلا يوصلكوا بيجا أنتي بين اللي فلاد مالف واني أتي دبسوا بربادف مالف هجري في متي بروبك جدو جوفي أنا بعد أما تأخذ أوادر جافن كتابة دبسوا جل كبي أما تديدمي في أما صدم بودا سعاد يوني في حيوته كباتي حيوته خلوا فدورة دبسوا الراي جافين محمد أحمد جافة مالي علمنا ما وما جافة جولي دلقوا جافة قدرس دلقة جامعة كنا كمل على مارا رايت سني فيجا مال جان وروني social scientistوني مال جاني childhood is a father of the money جان جولمان أبا قدنا خيتي وخان أبانا إنيوم خيتي جان جولما جتشو مال جتشو لقى ويل قافا formative age خان كتير توني أتقولات استعمال فكاتي هذا هو جرو سنجتشون خليسة مالي ورخني يعني ورخني دي بي اي حركة تلاتو فسونتي ورخني حواسني خني ماتين تينيا consciousness ننقدس نجتشا أولو هن كابنو يرون كل يرو بيكم ستهد ماتي يرو أتي إفجيرو دف سجنتان أداسي فخرو فمي سجنتاليتنا خرا فايدة جيرني إنيوم ماتي نتان خليسة أصولي في سرتين دلقمين قدت سنة أرس دلقوني دنديسة so خليسة كوماتشا خليسة نورة تندلين جيو خجنيتو ما خليسو ملالا افدوها دي بنوتاتي سن خرا افدوران اوفو yes childhoodي خانكي جولين by the way one creativity كبدو في خونخون نبايتنغا فرنجون خيستو ولي فرنجي دا وخان مني أدين جولي إساني هميلي إساني في وان إسان بربادنيني خرا إسان بربادن غايد إسان قدن so أتيس واني أتفيتو نمني by the way artisti تاو بربادو أصوني في أتي دوركا أولتي artisti تاو نصافن كم نمني أنا أما فكاني في جول ما خير رجال كبيتني أنا برسيستو دا أنا لينجستو دا أنا أكس أنا أما تأخذ سديتي في خلة تكاتين جال كبي ويل برسيسو ما يتشون بمنا برنوتاتي جولي ولي كبي دقيقة لما في دقيقة سديف كواتشيسو دقيقة لما في دقيقة سديف وانتك واني سان جنب جساتيمو واني سان خفل جساتيمو so نسي كنون سجتون خوني خدنا خيتي يوخان تالنتي خنسيتو نياتشي ساديما قد ساديما warroonni eenyummaa barbaadan yookaan waan ta'uu barbaadan hin argatin jiruun isaanii biitariidha jechuun jiruun isaanii bushooytuudha maaliif hin beekan akka waa barbaaduu qabanis akka eenyummaa barbaaduu qabanii eenyummaa ta'uu qaban waan hin beekneef yeroo hedduu ni alanii productive miti kun hawaasummaa isaanii keessattis sadarkaa guddoorra gahuu hin danda'anii yeroo weel kana baay'ee yeroo biraa ni hojjenna anyway saa ta'u garuu karaa kanaan namni tokko xiyyeeffatee eenyummaa isaa yookaan fiicharii isaa jijjiiruu ni danda'a because architecture eenyummaa keetiisi yes maatiin tantee manni barnootaa kee manni amantaa abbootiin amantaa naannoon nuti jiraanne kun hundinuu impactii ni qaba hin qabu siniin hin jiru garuu impactii san kan itti gaafatamu sihi malee isaan qofaa miti keessattuu guddachaa kan dhufnu well okay isaan nuuf hin kennine duba maal haa taanu ree keenyatuma isaanuma kana laalaadhaa bar isaan sun hin guddisne jennee kaleessarratti ija keenya xiyyeeffannee haa jiraannu moo no boruu jira boruu qabnaa boruu ifa jennee if jaaruu eenyummaa keenya jaaruu if kunuunsuu ni dandeenya so if kunuunsuu ni dandeessaa eenyummaa tante kaleessaa guddisi eenyummaa keenya namuu eenyummaa babbareeddu eenyummaa urgooytuu eenyummaa heegaree bareedduu qabdu namuu ni qaba ammoo maal ta'ee jira haayibarneetii ta'ee nu keessatti dhokatee jira baasiitii if fayyadi then maatii ta'eetiin fayyadi hawaasa ta'eetiin fayyadi osoonii fi waan si keessa jiru hin baasne immoo jiru addunyaa kanarraan deemi gaafin itti aantu heegaree aadam gaafin inni gaafate wel gaafii dhuunfaati handura iddoon dhaloota keetii eessa jira baay'ee tanaan dura interviiwtii irratti dhageessan jeetiin yaada iddoon dhaloota kiyyaa Harargeedha خلّمفّا أو ما لو جت جامتي خدورة إدون دلوتا خيتي إيسا أما بيهدو دنجرا يتشون ولا بيهدو خيسن جرا بيهدو عن دي مفيد شبيه دادا خيسن جرا
jechuun biyya tiyyas akkasumatti biyyoota adda addaa hojiin tiyya waan ooftuuf jecha yeroo hedduun hin baadu kana jireenya waan na gaafattee fi lammaffaan ogummaan xiyya maali ogummaadha ogummaa hedduudhaan baradhee ogummaa kamiin siima yeroo no ogummaa hedduudhaan baradhee ogummaa hedduun barataa jirasi ittiin fufasi ogummaan ani immoo mainly ittiin hojjetaa jiru maali ogummaa entrepreneurshipiti yookaan leenjii kennuu dhaaba leenjitiin qabasi akkasumatti maarkeetingii kaampaaniilee addunyaa idil irratti hojjechaa jira. Hedduudha gaa'ee anyways hanga tokkoof siif gaa'eetiin yaada garuu diiteelii warroota beekuu barbaadaniif of course diiteelii swaan eenyu hojjettaniif isiniif hin hojjedha yeroo biraa bal'inaanii ammoo YouTube Rooraas Tube irratti interview Rooraas Tube na godhe deemaa ilaalaa maaliif bal'inaan achirratti diiteelii xiyya kennee waan hin jiruuf gaafin itti aantu hoobiin kan kee maali? Hoobiin kiyya nama jijjiiruudha. Hoobiin kiyya sammuu namaa namni kun sammuun isaa jijjiiramnaan waan hunda jijjiiruu ni danda'a jedhee waan inni yaaduuf ani mind therapistidha. Sammuu namaatiin jijjiiree jiruu isaanii akka jijjiiru godhuun hoobii kiyya nin jaaladha jechuun gammachuun hin dalaga namni kun bu'uun fi jijjiirame arkuu kiyyaaf. So hedduun keessan jijjiiramtanii boru warroonni chaanala kanarra dhuftanii ani kanan ture akkasin ture har'aan tana jijjiirame jettanii warroonni dhuftanii ragaa baatan hedduudha jeetiin amanaa biyya tiyyaaf kanan gumaachuu fedhaa jechuudha. Kana hoobiin kiyya na gammachiisa kun. Gaafin itti aantu abbaa manaa qabdaayi. Xiqqasho nama hawwalchiisaa mee of course abbaa manaa ni qaba. Ammas ijoollee ni qabdaahi. Ijoollee ni qaba. Ijoollee meeqa qabdaa? Ani gaa hin beekne waan isiniif godhu diiteelii kana beekuni anyways ijoollee sadii ni qaba. Rabbi naaf haa guddisu. Bakka naa haa gahu. Kana humni gaafin isaanii. Gaafin itti aanu dubartoonni cimanii yookaan dubartii cimtuu ta'uuf maal gochuu qabna kan jedhu gaafii bareedduudha. Keessattuu hawaasa keenya kanaaf. Hawaasa keenya irratti dubartii fi dhiirti garaagarummaan isii dubartiin ani dubartiidha humaan danda'u jettee amanti. Dhiirti immoo kanuma humaan beekne kanuma humaan qabne ani nin danda'a ani nin qaba jedhama garaagarummaan ilaalcha. Malee baayoloojikalii garaagarummaan keenya garaagarummaa hedduu hin fidu keessattuu yeroo ammaa kana keessatti. Dubartiinis akkuma dhiirti rabbiin uumeeti dubartis rabbiitu uume. So wanni dubartiidhaaf hin kennamin wanni dhiira qofaaf kenname hin jiru baay'ee obboleeyyan kiyya akka gaariitti na caqasa. Gaa obboleeyyan dhiiraa moonatti naarina maaliif dhugaa jirtu waan ta'eef. Kana jechuun waan aadaa teetirraa si baasaatii miti yookaan waan amantaa teetirraa si baasaatii miti. Dubartiinis naamusa si eeggattee cimtee akkuma dhiiratti barattee akkuma dhiiratti dalaydee akkuma dhiiratti sadarkaa guddoorra gahuu ni dandeessi. Fakkeenya biraa maaliif barbaaddaree fakkeenya biraa barbaadurraa ani dubartiidhaa moon shakkii qabdara kanaan dubartii ta'e. Ani dubartiidhaa rakkinni dubartoota irra ture hundinuu narra ture rakkinni dubartoota hunda qunnamu barnoota irrattis dalaga irrattis bikkauma hunda irrattu yes ni jira maaliif hawaasni keenya hawaasa weel mana keenya keessatti ni beeytan I think interview xiyyaratti dubbadheetiin ture na fakkaata. Obboleessa kiyyaa fi anaaf ummaan tiyya walqixa barnoota irratti nu hin jajjabeessitu beekamaadha. Ammoo akkas jechuun ati namaa gad taatee uumamtee yookaan dhiiraa gad taatee uumamtee miti ati akkaataa ati if laaltutu murteessa. Ati leencatti yoo if laaltu taate leenca ta'uudhaaf tattaaffiin si barbaachisa. Of course dhiirtinis leenca ta'uudhaaf tattaaffiin isii barbaachisti ammoo rakkinni dubartiirra jiru dhiirarra hin jiru. Maaliif already itti amanamee dhiirti bakka guddoo gahuu ni danda'a jedhee itti amaname. Dubartii garuu dura warra keessan amansiisuu qabdaa itti aantee hawaasa kee amansiisuu qabdaa karaan kee dheeraadha. So ati bakka takka yoo fi dhiira wajjin fiishkan siif afuufamee dhiira wajjin fiiguudhaaf kan kaatu taate dhiiraaf irra laaffataa dhufe karaan maaliif durumaanuu warreenis diras mararratti hin xiyyeeffatu mana keessatti haadha isaan tajaajilu. Weel jechuun keenya maal jechuudha mana keessatti dalagaa si eeggata ilaalchi maatiin tantee qabduu fi akkasumatti ilaalchi guddaan ammoo kan si barbaachisu si ilaalcha akkamii fi qabdaati.
ati ani nama cimaadha ani bakka guddoo gahuun hin danda'a jettee ifitti amantee lafa kaanan daangaan kan kee hedduu wani si daangeessa sittin kijib daangaa hedduu biran dabre maybe warroota naa wajji wal qixa jiran amma ijoollee dhiiratii fi yookaan saayibboota kiyya dhiiratii fi ana ogguun filaalte ani isaan yoo sa'a 4 qo'atan ani sa'a 8 qo'achuu qaba maaliif isaan waan isaan daangeessaa xiqqaadha wani na daangeessaa hedduudha isaan already namni baay'ee waan biraati miti even hawaasni nu sittiin amanu hawaasni nu bakka deemtutti yoo ati dubartii taate si shakka dhiira yoo taate garuu sin shakku jechuun itti gaafatamummaa bakka si kennamutti hin baana bakka hundatti kun mana keessan qofatti miti naannoo keessan qofatti miti afaanatti dubbattu keessa qofatti miti yookaan oromummaa keetii miti dubbiin hawaasuma akkuma walumaa galattuu hawaasni keenya dubartiif bakki inni kennee fi dhiiraaf bakki inni kenne garaagara kana fudhadhu taqabbali eega fudhatteen booda garuu maaliin godharee jettee deemtee taa'uu osoo hin ta'in teessee alaana luufi teessee gungumoo osoo hin ta'in ka'ii dubbisi ka'ii waan dhiirti godhuu dandeessu atis godhuu ni dandeessa kana jechuun garuu kabajaan isin jidduu jirtu akkuma jirtutti taate anis barsii wal qixaa jettee wal arrabsuu fi wal tuffachuun isin barbaachisu ati dorgommiin tantee addunyaa tanatti nama biraatii wajjin miti shamarranii wajjin miti dhiira wajjin miti dorgommiin tantee dandeettii si keessa jirtu baastee ittiin fayyadamuu waan taateef so rakkinni ni jira yoo jettan ni jira rakkinni si qunnamee yoo jettan kumaatamaan na qunname rakkinni fuula duraa si qunnama ammallee fuula duraa kumaatamaan na qunnama garuu if qopheessitiin deema jechuudha so dubartiinis garuu bakka dhiirti geessee miti bakka dhiirti geessee olis gahuu ni dandeessi akkuma isin jee garuu aadaa teenyaa fi amantaa teenya osoo hin xu'inetti amantaa teessanii fi aadaa teessan kabajaadha beekumsa keessanii fi dandeettii teessan kunuunsuu fi guddisuu ni dandeessan jedheetiin dhaamsa isin dhaama jabaadhaa bakka guddoo ni geessanii gahuu ni dandeessanii bakka guddootti haa wal garuun isin jira gaafin itti aanu. Gaafin itti aantu maali ani barataadha yookaan barattuudha biyya adda addaatiin jira yookaan biyya namaatiin jira yoon ifin hin baradha jee dalagaa dalaguu hin danda'u yoon ifin immoo hin dalagaa jees barnoota kiyyatti fufuu hin danda'u maaliif warra keenya na dubara jira maatii tiyyaan na dubara jira maatii tiyyatti na gargaaruudhaan qaba by the way yoon ifi barnoonni taargeetii kee tahee barnoota kanaanin bakka guddoo gahee maatii tiyya tajaajila akkasumatti hawaasa kiyya tajaajila jettu taate barnoota dhiisuun furmaata ta'uu hin danda'u barnoota san akkaataan itti barattu garuu yookaan fiildiin ati barattuu fi yeroon ati barattu accordingly akkasii barbaachisaa ta'etti adjust godhuu dandeessa amma irra hedduun keenya wanni xiqqoon takka baay'ee waan barbaaddu guuni fi lafaa haate waan barbaadduuf gufuu hedduu si bira dhufu akkuma yeroo hedduu isin hin jiru qananiisan ganama guuni fi ka'ee trainingiidhaaf deemu yookaan daraartuun yookaan hundumti namoota bakka guddoo gahanii gufuu isaan hanqatteetii miti gufuu hedduu jira akka isaan bakka barbaadan san hin geenye haa ta'u garuu gufuu sanirraa gufuu san boodan jijjiiramee jira gufuu san boodanii meedaaliyaan dahabaa jirti gufuu san boodaanii guddinni jira so rakkinni ni jira yes barattuu fi dalagaa wajjin madaalsistee yookaan baalaansii gootee deemuu ni dadhabdataa ammoo baalaansii goote maaliif hawwitan tettu akkati baalaansii gootu si godhuu qaba hawwiin barnoota fati qabdu mul'anni ati barnootaniin bakka guddoo gahaa jettee yaaddu yoo kan jiraatu taate bakka guddoo san kan dandeessu baalaansii gooteeti yookaan yeroo hanga tokko daleetet yeroo hanga tokko hirriba kan keetirraayis yeroo itti bashannanturraayis yeroo adda addarraayis xiqqeessitee yoo dalagaa nama ati dalagaa jirtu tun yeroo siif hin kennine taate dalagaa biraa barbaaddattee maaliif at the end of the day barnoota dhiisuun furmaataa miti yookaan akka filannutti fi findheessitu taanan adjustii gootee barnoota kan keetti fufuu qabda maaliif by the way barnoota kan kee barbaadde taanan barnoota kan keetiin fuulla'uu barbaadde taanan hari aarsaa barbaachisaa ta'e kafaluun dirqama yeroo ittiin daleedurraa xiqqashoo yeroo ittiin rafturraa xiqqashoo gootee barnoota kan kee itti fufuu dandeessa jeetii nama nagaa'ee gaafin teenya taarraa akkuma walii galatti tana fakkaatti gaafiilee hedduu wal fakkaatti jennee tadhiisne yoo jiraatti nutti mufatina nun komatina isin jaalannaa isin kabajnaa gaafin teessan gaafii teenya hogguma hundaa'u isin keessa gaddeemneet jiraannee gaafii teessan isin deebisuu barbaannaa akkuma isin jeegaa gaafiin hedduu wal fakkaatti yoo taate isinirra dabarre dhiifama nu godhaa nuuf kolchaa gaa waa hedduu karraa barattanis ni amanaa gaafiilee teessan ta'uftuu walitti deebinaa sagantaan gaafiilee sagantaan
su'aat gaafadhaatuni waan feetan jiruu teessan keessatti bakka isin barbaachisutti gaafachuu dandeessanii irraa barattanii hegaree keessanitti jaartan jee waan hin amanuuf gattaa'itin yeroo dheertuu gaafilee teessaniif isin deebisa humaa hin sodaatina waan isin cinqe yookaan gaafii isin barbaachiste bal'inaan gaafattanii deebisaa fi qoricha isaa akka argattan abdiin qaba isin jaalanna gaa'ee isin kabajnaa isiniif jecha carraayinaa isiniif jecha aarsaa hafallaa gammachuun teessan gammachuu teenya nu jiraaddaa nu jabaaddaa nus jabeessaa jiraaddaa horaa bulaa nagaan